jira adabadhu jeen darajaa takka irra qabeetiin amma booda maqaa kiyya nan kaasini ani jechuun adabadhu kana booda maqaa kiyya nan kaasini jee himeef. Yoo itti dhaqan sodaaf mana keessaa gadi hin ba'an ficcaan mana keessa ficcaanan yoo namni itti dhaqe jechuudha. Sodaa ficcaan mana keessa ficcaanan haayilaandiidhaan. Yoo moo na qabaa na gadhiisaa miidiyaa irratti namni akka isaanii hin jiru. Kamaafii mudhiin qabdeetti miilaan qabdeetti gisee feete asirra dhuftee. Aan akka keetti miila asirra ol qabee dhaabbachuun qabaa? Kiftaaf. Nama rabbiin mudhii ittiin kaniinitu jira. Yoo itti dhaqan sodaaf mana keessaa gadi hin ba'an ficcaan mana keessa ficcaanan yoo namni itti dhaqe jechuudha. Sodaa ficcaan mana keessa ficcaanan haayilaandiidhaan. Yoo moo na qabaa na gadhiisaa miidiyaa irratti namni akka isaanii hin jiru. Hayi. Amma tanaaf ijoollaan namni maraattuu naan jaajee si dhiise malis tuffadhee si dhiise malis sodaadheeti miti wallaahi laaziim. Wallaahi sodaadheeti miti an. Goojjaamii Goojjaamii Oromoo keessa dhalatte dhadhabne bar nuti. Yashaash astasaasawa raasu raasu Goojjaam ነው. Goojjaamii Oromoo keessa dhalatte hin gubanne bar. Wallaahi gizee meeqan itti hima Oromoo. Gizee meeqa jechuudha. Gizee meeqa. Tana ta waan namni godheefillee namaaf hin kabajne jechuudha. Namni bar namni bar boo guyyaa takka guyyaa takka namni bar bishaan yoo si obaase kabajuu qabdaa bar. As laayifii gubbarra gaggabdee duutee jechuudha. Miilaan fiigee baajaajiin fiigee mana yaalaa geesse jechuudha. Arkitanii jirtan wallaahi laaziim. Biyaansi namni guyyaa tokkollee ta'u namni kun anaaf bika kannee jee nama kabajuu qaba bar. Kana dura duutee bar rabbii gadi dhaqqabee baraan fiigee. Anaan waa jechuu hin qabdu bar isiin silaa. Hai. Gizee meeqa wallaahi guys gizee meeqa maqaa na balleessi gizee meeqa asirra teessee jechuudha. Gizee meeqa amma duras maqaa kiyya yaamtee natti dubbatti. Gaafa sana abbaa manaa kiyyaa jira adabadhu jeen darajaa takka irra qabeetiin amma booda maqaa kiyya nan kaasini ani jechuun adabadhu kana booda maqaa kiyya nan kaasini jee himeef. Bakka nama hunda nama hunda ani waraqaan qabu ani maal hin qabu of kabajii taa'e obboleettii kiyya namni namni waa hin qabne namni ani miskiinaa sanii na roorrisanii kanaaf kana shifaanii godhatteen kadhateen kanaan because namni waa takka hin qabne namni waa takka hin qabne waa hin qabne akka waa hin qabnetti jiraata jechuudha of adabatee jechuudha. Namni miidiyaa kanarra isiin hin xuqne hin jirtu mana namni mana nama isiin hin seenne hin jiru jechuudha miidiyaa kanarratti. Oromoon ashmuuriin beektu Amaara ashmuuri beeka Goojjaamii ama Goojjaamii Oromoon keessa guddatee dhadhabne nuti ofirraa. Nuti Oromoon qaxxataa gisee dhufte qaxxataa sii dhufna jechuudha. Malee ashmuurii hin beenu akka Amaaraa zirra taa'anii akka ama dulloota Amaaraatti hin beenu ashmuurii an ashmuurii hin beeku. Hiishee qaxqaxxa na'u. Wayi taqaxaqinyaanish wayi qaxaqqaxishaaloo dhumatti dubbiin anna bira. Asirra taa'ee ashmuurii hin beeku an. Arrabas hin beeku an obboleettii tiyya. Gizee dhibba sii himee nan tuqinii. Yoo itti dhaqan sodaaf mana keessaa gadi hin ba'an ficcaan mana keessa ficcaanan yoo namni itti dhaqe jechuudha. Sodaa ficcaan mana keessa ficcaanan haayilaandiidhaan. Yoo moo na qabaa na gadhiisaa miidiyaa irratti namni akka isaanii hin jiru. Wayi gudii bar. Mee laalaa bar namni hin laalu bar yoo nama hin arrabsin. Namaati hin laalle bar ayidiyaa hin qaban. Haasawuu hin beekan. Yoo nama namati nama hin arrabsin namni laalu hin jiru. Namni shan nama jaha nama 50 dawwale dawwalanii bar maakii vaayiraalii narraa bu'e gastira naa taa'etti gizee 100 dawwaltee hayyee jeen gastira taa'aaf dhaqe an akka isiiti miti. Gizee maakii ba'allaa gasti laayina ilin ishii gizee naan seenam nama 400 nama 1000 nama 500 1000 dhufaaf. በስንት ነገር ነው የተባበርንሽ እኮ as deebanii nama arrabsine immoo hin namni ilaaluuf. Gista kamaafii mudhiin qabdeetti miilaan qabdeetti gisee feete asirra dhuftee. Aan akka keetti miila asirra ol qabee dhaabbachuun qabaa? Kiftaaf. Nama rabbii mudhii ittiin kaniinitu jira. Min aynatu wanis rabbi jaati. Wallahi nama hangis takka takka Goojjaamii Oromoo keessatti dhalatte yoo maqaan kiyya yaamamu na aarsa wallahi. Oromoo yoo na arrabseera naa wayyaan Goojjaamii Oromoo keessa dhalatte na arrabsurra. Goojjaamii Oromoo keessa dhalatte wallahi ani yoo na arrabsu ይሰማኛል akka sabboontu takkatti na dhaga'ama wallahi. Na dhaga'amaan Goojjaamii yoo na tuqu jechuudha. Dhalummaan biyya namaa keessa jirtu ta waliif raamata qabdu nagarree wan agarra. Umaa nagarree wan dhabee wan. Dhaluma raamata walii qabdu biyya namaa keessatti numa hinaafti dhalaan waan kana hinaafti. Waan kana hinaafti karuma itti si cabsitu hin barbaaddi. Karuma itti si cabsitu. Karuma ati yoo yoo bar waan takka qabaatte takkaa namaa wal si wal si dirti takkaa namaa wal si lolchisti takkaa waan ati qabdurraa si maraachiti takkaa jaalallee keetiin adda si baasti jaalallee keessarraa fudhatti. Jireenya ati jiraattu kanatti ni gubatti bakka namumaati beektu namni kun hundi namumaati wal beektuun namni ati hin beekne sin barbaadu. Yoo kophaa jiraattee hoo kophaa jiraachuun maal rakkoo qaba? Jee an kophaan qabrii seenaati wayina wajjin awwaalamanii. Hai. Hello. Wayye. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa mi fayyoodha. Nagaa. Ee liivirraa naasoo jira. Liivirra hin jira. Qoy keessummaan namatti jira isiniif hin dawwala. Ayya. Ani hin fadhu an nama hin fadhu an. An nama tiktoo kanaa wajjin akka taa'ee haasa'u wayya nama gisiin isin hin jiru nama kabajaa qabu nama gurguddaa nama ta namarraa hin daleene gartee nama akkasii san wajjin alaaqaa walitti hin qabu. Gin dhalaa wajjin dhiira akka dhalaa wajjin amma sadda dhaabbadheetiin jiran dhiira akka dhalaatu jira addunyaa kanarra ni beektani dhiira akka dhalaa namatti hinaafu. Hundee dhiirti walii lamaan isin hin jedhe dhiira akka dhalatti hinaafu dhalaa daran an dur dhalaa qofaa hinaafaan beekan. Dhiirti ni hinaaftee naan jenne ni ajaa'ibaa. Amma dhiira akka dhala namatti hinaafu dhufe dhiirtummaan akka dhalatti namatti hinaaftutu numaa dhaluma sana wayyaa gise gisee. Dhalaan illee bareedina keetitti hinaafti yoo dabbaarra qabaattee hinaafti yoo itti fuularra qabaatte ni hinaafti yoo qaama qabaatte ni hinaafti. Dhiirti dhiiramee waan naan hin qabne qaba maaltu hinaaffaan isa geeme. Namumaa dheessuu barbaachisa addunyaa kanarratti yeroo ammaa. Namumaa dheessuu bakka nama dheessuu. Aa, jira. Wallahi hin koflinaa dhugaan isin ibidda barra bu'ee guba. Isin hin garre waan isin namoottan homaan harkiinitu kofla ammas jala. Namni mee warri wardaa kijibuu jirteettan takka takka barreessaa mee yaa Oromoo. Anti yaangaa bakka hedduuttiin rakkoo nama miidiyaatimi namni dhufee waa hedduu naaf hima. Dhiirti naaf himti dhalaan akkana na gooteetti saayibni wayitti yaan sun akkana na gootee ja'a. Nama nan barbaachisu an an nama hin fadhu. Nama gizeen isin hin jiru nama namummaa keetiin irra guutamee jaarraa kaase. Namummaa keetiin ee warri dhugaa jettan dhugaa jaa warri soba jettan takka takka na barreessaa. Itti geessi gaa. Isaanii geessin siin jee obbolii. Warri dhugaa keessa jettan dhugaa jaa na barreessaa. Warri immoo warri dalakkiin jirtu warri ni mirqaante jettan lama lama barreessaa. Waan mirqaanne illeedha. Waan takkaa mirqaanne hin beeku jimaan uuman qaba. Yaa irra heddumminni warra dhugaa jettanii warra isii waa warra waa beeku laal. Warri soba soba warri lama lama amma nam sadii afur lama lama barreessitan isin hattuudha uummata hattuudha. Hattuu giseen isin hin jiru uummata saayiba wajjin nama wajjin ta'ee nama nama hinaafu jireenya irratti. Nama namatti hinaafu jiruu duniyaa sana irratti saniif isin laal. Warri akkas jiraa jirtan. Warri dhugaa jettan immoo warra dhugaa addunyaa irra jiraachaa jirtan. Akkasittiin beekan ilma namaa. Addunyaa kanarratti namni namatti hin hinaafne, namni namatti hin gubanne, faamilii kee qofa. Faamilii kee keessan keessattuu haadha keetii fi abbaa kee qofa. Obboleeyyanuu yeroo ammaa namatti hinaafa. Unkaan nama biraa dhiisiti. Obboleeyyanuu yoo obboleessi guddaan manaa fi mana dalagatee mana qabaatee makiinaa qabaatee obboleessi xiqqaan booyeetiti mataa obboleessa san hamata deemee. Kanaafuu jireenya duniyaa kanarratti kophaa jiraachuu nama barbaachisaa jechuu barbaadeeti. Namaa wajjin gizee deemtee nama dhugaa nama ammas nama akkamii ammas namni ati wajji jiraachuu qabdu nama sii ol jiru. Nama sii ol jiru gizeen siin jiru nama ifiifuu bakka jireenya isaa kan waa hedduu arkee waa hedduu keessa dabaree laayifii hedduu takka keessa dabaree bakka jireenya bareedaa jiraachuu jiru. Si galee nama ammas miskiina ta'eetillee miskiinummaa sanii laayifii bareedaa dabarsee ilma namaatiif Jaalala qabu, kabajaa qabu, ilma namatti hammeenya hin yaadne. Nama akkasii sana wajjin saahiba ta'an malee namni ammaan tanaa gabbiruma nuti akkamii qannasna joo jennee rakkachuu kanatti namni rakkachaa jira. Akkamii gabbatanii nuti immoo akkamii qannasnaa jenna nuti. Fakkeenya amma ispoortii seenuu faan ja'a. Isaan immoo kanafaa kanafaa firriiba dhaban. Akkamii gabbattee wardaan jedhanii. Annumoo tatiyyaa laaftuudhaami ta biyya namaa keessatti wal baddaltan ta biyya namaa keessatti roorroo meeqa walirra ooftan saniititu ajaa'iba natti ta'a malee jaarsa faa wal jalaa fudhattan biyya namaa keessatti. Taasii laaftu ta biyya tanaa karaanu magaalaanu xiqqoodha walis si fiddi karaanu biyya namaa guddoo san keessatti yoo wal barbaanne wal hin agarre sanitti sharrii guddoo walirra yaaddan sharrii guddoo kijiba gurguddaa walirra keessan. Keessattuu dhalaan mana namaa galtee mana namaa nyaattee mana namaa dhuudeetiti siisisuu barbaaddi. Bilinkii godhaa. Fatuu sii seentee kaardiin. Ee naa seene. Yaa. Reef naa seene. Yaa akkan siif hin ergan jenne asirraa ergamuu ni danda'a malee Alaa kaardiin. alaa wallaahi naa ergame bar naa ergani. Asirraa homaa takka yaadin nadhoo fi dhiira jidduu dhiirtilleen ka akka dhalaatutu jira. Sini galee biyya namaa keessatti ni hinaafa waan kana hinaafanii jiruu duniyaa fi xiqqoo tanaa ififuu namni biyya osoo biyya faranjiitti illee mee xiqqishoo dalagattee qabda. Biyya ififuu kaayiroo keessatti namni nu dalagaa dhabe akka walirra guuramee taa'u kanatti walirra roorristan. Ati fataa firraa itti dhiisi. Kanallee kan ofirraa gullulte ofirraa kaasi. No, ani nan deebisaaraaf deebisuuf hin gale malee an xiqqoo hidhee galeetiin barcaa kiyya ta'an ni nimaaraaf maaliifi bakka amma jarri lafa jalaan bakka akka duraanitti wajjin fiduu dhiisanii yoo Oromootti nu himti. Ammas Oromoon maali Oromoon isinii? Ani isin hin sodaadhu fida har'as fida boris fida. Yoo fiddaan hadaraa biyya galuun barbaada. Isa dhugaa isa haqiiqaa sana fida. Fatiyaa wajjin Fatiyaa Fatiyaa wajjin nama arrabsoo osoo hin ta'in an nama arrabsu an xabaqaan bitamu giin dhugaa biyya namaa jirtu waan hin beekuuf. Dhalaan Fatiyaan biyya takkaa namni gargaareen hin beeku. dhugaa dhalaan Fatiyaan biyya nama namaa jirtu arrabsiisa. ogguu si galsuu feete yaani si qabsiisuu feete si miidhuu feete jechuu woo wal dhabda namni wal dhaba namni lafattis wal dhaba walittis ni araarama namni homaatii miti gizee namaa wajjin wal dhaban xiqqishoo abbaa haadhaaf ilmoon wal duuba Akka inni gaariidha. Biyya namaa jiraadhee beekanillee biyya namaa akka inni gaarii miti. Maa mootummaa namatti ergan. Namni wal dhaba abbaan fadhee wal dhaba haadhaa fi ilmoon wal lolti. Namni gizee wal dhabe immoo walitti araaramuunis ni jirti. Waan rabbiin waan rabbiin hin jaalanne namaan hin jaalatan. Mootummaa namatti ergu jechuun bar yacirraashii yacirraashii xilaachaa koon gimaataamoch. Rabbiin bakakkaa isinitti haa buusu. Wallahi mootummaa namatti biyya namaa asitti barse biyya keetitti yoo seera sitti erganillee seerri biyya kanaa kabajaan si gaafatee mana seeraa si geessee yoo danda'e waan danda'u godhee yoo dadhabe manguddoo sin araarsee feete seeraan gaafadhu siin jaa. Biyya namaa keessatti nama si gaafatu hin qabne obboleettii si gaafatu hin jirre obboleessi si gaafatu hin jirre fira hin Kana qabne biyya arganii namaa nan keessatti taphataa nama oolu wagga waggaadhaan amma baatii lama lama ta'eef duraa wagga waggaatti poolisii na fidu tara tara amma immoo baatii lama lama godhatan baatii lama lama godhatanii amma. Munola akkanatti gaarii miti namni biyya namaa keessa jiru wal dhiisuu qabaa.